dursee akkasitti nimne moo waan tokko akkan goone sodaadhetan. Nama waggaa 4 guutuu gaa'elaaf kadhatamaa baate. Yeroo agasgeessu gidduutti inni harka keessa galfate. Eenyuma leenci kun Siinaan tasgabbaa'e malee. Tasgabbaa'e naan hin jedhin. Meeluun dhuguma yerumte. Baay'een gaddaa Siinaan. Siifan. Meelaanaan fedha bultii dhaabbachuun qabdu bara. Yoo dirqisiisee fuudhatee natti an tarkaanfiin fudhadhu nan beeka. Lakki Siinaan. Kennaa namumti dirqamsiisee iyyuu hin jiru. Kan heerumte fedhii masheetiinidha. Hoogganaa isheetti heerumte yaa. Fataa isheetti ishee fuudha. Siinanuma yaada. Ija koo duraa na badu dide. Kennu. Miila lama qabaataniif muka lama yaabanedhan. Dubbii keenya irratti kaleessa bilbilee ture. Heerumuu keessa dhaga'ee jira. Maal jedhere? Maal jedhare? Siin maal sirfaasise? Hadha ga'uuti. ما قبلتني ما نتقول في السنجرة بين نقول سمعت يفهم سنجرة بار ما اللي يفهمنا ما لا قول يونا جتنا وجدوا كنا ما لا قونا بايسين يفهم سنجرة ما لقونا ما لا قونا كنون أبانكو جلو ما تناغادو سيفاني سيمس جلو تفت دعاتي أباكي نيوان قبتي قددو هدو دبرسين baay'een gad. Waa'ee haadha kootii yaadannoo addaan qabu. An xiqqoo ta'ee osoo siifaniin deessuuti kan isheen boqotte. Abbaa koo garuu sirriittan yaadadha. Akkaataan inni itti ajjeesames akkasuma. Kanaaf adaadaa keessatti sin guddise ka. Eeyyee. Abbaan keenya akkuma ajjeefameen adaadoon mana abbaa keenyaa kireessitee akka ishee bira teenyu goote. Amma gaafa yaadutu adaadoon hin jiraanne waan nuti taanu akkamitti akka jiraachuu dandeenyu akkamitti akka nuti guddan sammuu kooti oole. Adaadoon kee eessa jirre amma? Achuma Ameerikaa dura manuma gandaa sana keessa jiraatti. Anakkan mana barumsaa fi eebbifamee ta'een hojii jalqabee liqaa baankii irraa mijeessee kanaan mana keenya durii sana haaromsisee ture. Isheenis akka nu faana jiraattu yaade. Isheen garuu bakka dur jiraadhu addaan bo'ettee achuma jiraachaa jirti. Adaadoon kee baay'ee nama gaariidha. Baay'ee. Ati isaanitti baate. Dubartii cimtuu akka kee qabaachuun koo immoo anaan hedduu natti tola. Kottu isin qofa hin gaa.
Bareeduko. Maalko warra caala jaallate garuu. Maalko yoo gara jaalatan beektu jechuudha. Akkasumas. Ammas maalkii adda baafatanii filatu jechuudha. Waan dakee. Galatoon. Oomaanis. Atoo maalkoo jaallatte? Maalkeen jibba. Waan hunduma keen jaalladhaanis amala kee, bifa kee, cimina kee kan koo waan taateef yeroo hundumaa natti tola. Yeroo hundumaa gammadas. Anis akkasuma. Hello. Oh, bareedduu. Oro biko akkam? Maarree sagaleen kee nama mukaa'ee fakkaata maal na jalaa taate? Qofummaa namumarraa na ajjeesuu fedha. Oh. Naaf gala bareedduu ka. Homaa miti. Mee ala mijeessee booruu laaqana waliin nyaanna. Naa jiraadhu Roobiko. Osoo ati hin jiraanne maal manna liqimsa ture. Mee booruu yoo sitti tole ala mijeessii waliin haa oollu. Oh. Dhiifama guddaa bareeddu kun hin danda'u. Hojiin natti baay'ata. Baalaa qanaatiif galgala ogaan hojii dhaabee garuu waadaan sii gala waliin dabarsina. Tole haa ta'u Roobiko. Nagaa naa ta'e. Tole. Tole haa ta'u bareeddu kun. Nagaa naa ta'e. Sin jaalladha. Anillee baay'ee si jaalladha. Tole. Nagaatti. Tole nagaatti. Biloko, waaqayyoos kadhannaa kiyya dhageessitti firoodha haadha warraa gaarii naa kenneef. Aniyyuu barduraan sodaadhee kophaa kootti kireeffadhee bahuu yaadeen ture. Garuu meeluun nama baay'ee gaariidha. Haafachuun ana eenyutti na dhiifte? Amma dhiisee baru amma ni ruuttas man jiraadha. Ani kanan jedhu Biloko. Barataa taatee mucaan akkas ta'aafii turte sun eessumatti badee? Boonaa moo? Boonaadhaa maqaan isaa? Isuma ta'uun isaa oolu. Ati sin irraanfanne jechuudha. Akkamittan irraanfadhatteeti Biloko. Yeroo inni biyya alaa deemuuf jettee maan keetu rurfattee akkasitti boossusan. Isumayyuu immoo firaa'ol akkasirratti hin beekneef. Waan hin goone maal qabda tureeyyu. Akkamittan irraanfadhatteeti. Inni erga Ameerikaa dhaqanii waa'ee isaa homaa dhaga'ee hin beeku. Ammaatis daddafitoonni heerumime. Anis mucaa keetan guddisa. Maalaa isaa hartaa caaltu. Otoo dhirsi hin argamini waa'ee daa'imaa maalaa softaa? Bilooti yommuu abbumti barbaadee argateeti. Abbaa barbaade kadhatee si fuudha dhugaa Rabbi. Meetumti naa barbaadinnaaf. Isallee kanuma keessan kanatu caala kan keenya akkanan turre adako. Jatteere.
Maanyi meelu ko maal taate gammaduun fakkaattu. Lakki xiqqoo dadhabeen kanarratti moo yaan sifeenis baay'ina yaaddeessaa jira. Sifan maal taate qofaa taate miti inni dhugaa keeti. Maaliif yommuu deebinu waamtee nu biraan turtu amma qofummaatti bartutti. Sifan mana namaa jiraachuun jaallattu. Yoo tolee jettee ayyaala. Maal jechuudha? Maaltu mana ormaa godhe? Mana obboleetti isheeti miti? Sirrii jettee firooko. Mee yaada ishee gaafadhee wadha waan isheen jettu. Sifuko torbee kana hojiin akka itti natti baay'ate sitti himuu hin danda'u. Baay'ee man dadhabal kan beeyan kan jira dhugaa. Haa ta'u Roobiko. Hojii namni fe'ee yoo sitti baay'ates akkati. Hojii keessa yeraan hojjetu sitti namanan. Qofummaan garuu akkam si godhe sin gate mini? Filannoo maaliin qabatteetu Roobiko? Qofummaan hangam ulfaatullee baruun dirqama. Uumaa miti amma ko yeroo gabaabaatti nus haala keenya mijeeffanna. Mee akkam yeroo isaan harmeen akkam fooyyee qabu? Siinoo koo harmeen jijjiiraman qabdu. Akkuma yeroo darbe argiteedha. Wanni sodaadhu beektaa? Osoo gammachuu koo arguu hawwituu Waaqayyo kana irraa ishee fudhanne. Tumuma namni dhukkubsatee maaf waa taatee sodaattamu? Jabaadhu dhiirri ishee jabaatee hoyya yeroo. Yaa ta'u. Akkam yaadhaa? Saabon iskandale? Sifuko torbee kana hojiin baay'ee natti baay'atee jira sitti miti? Yookaan torbee dhufu sirriittan si keessa ammati naga'a jettatti. Rakkoon qabu. Inni kaan hin qaqqaba hojiin hin dursa. Waan na hubattuuf an baay'ee si jaalladha dhugaa. Naa jiraadha. Atillee naa jiraadha. Nyaata. Jaalatte? Baay'ee namatti namni Ati akkami? Wanta araftu maal ture? Wanti haarofne maaltu jira itteetti yaadu? Karoorsinaa, hin hojjennaa, hin nyaanna, hin dhugnaa, inni hambariyaa galatasaa. Si jijjiirama guddaa sirratti argaa jira jechuudha. Kan dhibu beektan meelaalaan heerumuu ishee dhaga'een keenya akkanatti akka salphaatti waan fudhatu natti fakkaanni ture. Maal gootaatti waa'ee meelaalaa nama jiru miti nama du'eeyyuu dagatu miti dagadhee waa'ee ishee yeroo isaa. Dhugaa keedha. Waaqayyo immoo nama gaarii siif kennee si keessa. Innaa ta'u. Borosoo deebinee deemne gaarii sitti hin fakkaatu? Maali reefu torban kun namni maal sitti hin tolle moo? Lakki jechuun roobsaanis qofaasaa jiraachitti. Kanaaf hojiin tokko tokko akka hin banne jedhee. Innillee dhugaa keeti. Mee waan hundumaaf iyyuu har'a laallee bor mareenee murteessina wayyu. Bila koo bidde? Kan raanfadhee si fidu? Rakkoo qabu dhiisi. Kanuma keetii yaaliif roobsaniif bilbila.
Bilbila hojiidha. Amma haadha koo bareedduu waliin yeroo laaqanaan qaba. Kan hojjetti. Roobsaan hin kaasufa. Tolenis booda yaalaa fi. Hayyee siif ofaa bilbiluma. Tole. Kennaa tu bilbilaan. Hello? Hey Siif. Akkam? Oh, akkam? Jirta? In turtu moo? Lakki hin tur boriiftaan deebina. Maaliif? Lakki dhimmuma hojiitiif galgalaasuuf. Haa ta'u nagaan naa jiru. Hayyee. Yeroo laaqanaa bilbilli hin odeeffamu. Obboleettii kooti bara. Obboleettii koo jechuun immoo ani hirriba koo keessaallee ka'ee nan kaasama. Haa ta'u. Nyaadhu kan. Gaasheetii miti? Nagaadha. Nyaata nyaannu? Wayii. Mee dureettiin kee akkam? Dureen koo nagaadha. Beekta miti yeroo dhiyootti immoo mana tokko keessa galla. Waaqayyo siniif haa godhu. Amiin. Kan nagaa kan gaarii siniif haa godhu. Eebbi kee kun garuu hin qaqqabaa. Lafan bu'uun qabata. Asuu jirraa yaaduu birraa jedhanii mammaa kaniiti. Mammaasa kana moo hin dandeessa? Harree jaarsolii gidduutti guddanne. Dhugaamoo? Baay'ee gaarii. Dhugi kuna gaariidha. Dabalataan atis jaarso maal ta'anis jaarso waan jira. Booda nurraa eegamame eebbi. Caaltu. Ookoo biroo. Firoon fa'aa boru waan dhufanitti fakkaata. Boru dhufuu? Ishuu maaloo mannuuna nyaachuuf ture biroo ko. Akkas taanaan dadhabee meeshaa koo xumureen boruuf wanta nama barbaachisu sirreeffadha. Akkasii wayya. Anis garuu boru waan mana ooluufi hojii sin gargaara. Haala caaltuu hojiitutti baay'ee tatteetudha moo akkamiin nakkisa? Lakki hojiin akkasitti baay'een nan beeka garuu borusuma wajjin ooluu barbaada. Isallee dhugaatii hundumaa baruu qabda. Atis boruu hin heerumta bara. Waan hundumaa seeraan beekuu qabda. Ilaamee haadha keessa. Ittoon isheen hojjettu halkan nama ciniinchisa dhugaa rabbi. Ani hubatu siin jedhe atis akkasitti bartee cimuu qabda. Kanaaf mana ooltee yeroo sirreeffatte si wayya. Yaasi amma bara waan hundumtuu intarneetii irraa bu'eetu kan hojjetamu. Lakkii namatu siin jedha isuma kana siif wayya. Isumatu hunda guuta sitti meera. Jettee? Eega. Nuti hawaasa oomishu keessaa kan baane jijjiirama guddaafis kan onnanne. Kaleessarra dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu. Fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne. Jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemne kunoo jabaanni har'a geenye baankii hojii gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Waa'ee milkaa'ina koon jabaa isiniin jedha. Ija ishee keessaa ifa gammachuutu burqaa. Gatii isheen baaste tilmaamuun ni ulfaata. Dukkana sodaachisaa gara burqaa ifaatti jijjiirtee lubbuu koo boqachiisti. Ho'i jaalalaa kaasuu ishee keessaa madda. Miidhagina ijoollummaa ishee daa'imummaa koof wareegdetti. Raafama onnee ishee keessatti jireenyaan qaba. Ituu ishiin naaf jirtuu gadaanee hin argamu. Dabaltee akkanaaf jiraattuuf nan mo'adhaaf. Sababni isaas ani mucaa mo'attuuti.
gammachuu keenyatti kanneen gammadan haadholii keenyaaf kabajni haa ta'u. Sababni isaas isaan milkaa'inoota keenya. Baga guyyaa haadholii keenyaa geessan. Farniicharii All-like meeshaaleewwan farniicharii garaagaraa qulqullinaa fi sadarkaa isaanii kan eeggatan dizaayinii garaagaraatiin filannoof isiniif dhiyeessee jira. Soofaawwan dizaayinii fi bifa garaagaraatiin minjaalawwan nyaataa filannoo barbaaddaniin sireewwan garaagaraa bal'ina mana keessanii waliin deeman gatii madaalawaa ta'een isiniif qopheessee jira. Gara farniicharii All-like yoo dhuftan ayyaana sababeeffachuun meeshaaleewwan keenya irratti parsantii 20 hir'isnee jirra. Akkasumas meeshaaleewwan tokko tokko irratti parsantii 50 hir'isnee jirra. Teessoon keenya CMC Civil Service fuuldura Gurdishoolaa gamoo Itiyoo Seeraamikii irra Piyaasaa gamoo Taaworii Haroon cina Boolee Bulbulaa gamoo Qiddus Buzaayyoo irraa fi jamoo tokkoffaa warshaa fuullee fuulduratti argamna. Yeroo dhiyootti immoo magaalaa Adaamaatti damee haaraa banuuf qophiirra jirra. Farniicharii All-like. Social media road ujurun lalai. Maal tu jira reon tiara? Amtun juru maal tu jira teetteetu. Bunni kunoo galgalaan irra sun dorku? Nakki. Amma borri akka deemnu murteessite jechuudha? Yaa. Guyyaa bareedaa akka kanaa dabarsinee guyyaa nutti gabaabsite akka kastaala. Yeroo biraa bal'inaan dhufu. Amma garuu deemnee haala jiru sirreessuu qabna. Kanaaf murteessite jechuudha? Yaa. Kanaaf irra deddeebi'ee si gaafachaa. Tole gaarga murteessite yeroodhaan araf nuti kottu. Hayyee bunaan nuddu? Lakki xiqqoos dadhabee waan hin jiruuf galeerra. Yeroodhaanis ka'uu qabna. Tole raafatti nan dhufaa. Namni gaggaamni mamma xabbiqe. Abba. Oh. Akaakayyuun keenya yeroo hundumaa dhufanii nu ilaalu nuyi garuu baadiyyaa deemne isaan ilaallee hin beeku. Maaf baadiyyaa nu geessitu? Milaala. Oo. Nuti baadiyyaa dhaquu hin dandeenyu siin jedhe. Maaliif abbaa? Kunoo adaadaan keessan dhuftee sin laalte miti. Maal gootu sin achi? Maaliif abbaa? Maal taatu deemne abbaa? Ilaahi dhageessaa. Baadiyyaan baay'ee fagoodha. Isin dandeessanii achi dhaquu hin dandeessanii. Kanaaf dhufanii sin laalu waan ta'eef amma achan deemaa maal jettiin hin rakkisiin. Uguma sheera maaliif baadiyyaan dhaqne? Atis dhaquu barbaaddaa? Eeyyee. Ijoollee dhageessu. Baadiyyaa deemuu hin dandeenyu siniin jedhe. Maaliif? Fagoodha isin immoo deemtanii achi gahuu hin dandeessan. Abbaa. Milaala waa'ee baadiyyaa dhaquu maal dhiisa. Isaan dhufanii asitti yeroodhaan sin laalu. Kanaaf achan dhaqa jettee nan dirqisiisin. Nan rakkisii Milaala. Fide. Dhaqi qabsiifadhu kunoo isa kanaasitti. Galaa gara manaa. Qo'addaa. Melu. Oh. Kottu malee rafna yeroodhaan akka kaanutti. Ati namtu jaalala kootiidha. Eessayyuu deemuu dandeessa. Of jajaawai. Ela Roobi. Amma sababii waan tokko hin barbaadu. Obboleettii koo waliin wal baruu qabna. Bila armi waan tokko sittam. Isheen mana kana nu wajjin jiraate taana mana kana siibiseen deema. Maaloo ilma koo arma kootiin si qabee taa'ime waan baay'ee waan asuufitu jira. Harmeen amanini intalli soobduudha. An kanas hin jedhu. Armeen kee kamidhatti fooyyeraan yaa? Waa jijjiirama baay'een qabdu. Siifoo koo anaaf manni kan koo manuma keenya durii sana. Mana nama keessa jiru dhugaa waanuma keessummaa deeme natti fakkaachaa jira.
Lakki kennaaf otollee keessummaan deemne baay'ee sitti bareedeera. Ani baay'ee si yaaddeen ture. Haasaa keenya irratti meelaa laattaan tokkochuu yaadeetan jira.